Leencaawud channel subscribe gochuudhaan nu gargaaraa isin. Amma gaa, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirtu, hordoftoonni Leencaa hundi keessanu baga jiraatan jecha, har'aan tana Abu Abdallaan dhufee jira. Diktoor Abu Abdallah jechuun irraa fudhin gaa. Diktoor. Ara Diktoor Abu Abdallah qabadhee isin dhufe jaa, Qaancaawud asumaan nu daawwadha. Mee warri Qaancaawud nama meeqa follow godhee gadi ngata? Malee. Kunneen miti, deemu jirra, gara 900tiif deemu. Qaancaawud jechuun miidiyaa keessanii follow, share, like itti roobsa isiniin jenna, obboleeyyan keenya. Facebookaan follow, TikTokiin follow, YouTubeiin ammoo subscribe. Amma YouTube subscribe. Akkasitti jabaadhaa jabaadhaa isiniin jenna, asumaan haasawaa keenyaas goofata keenyaas itti isinii qorra jenna. Mee maal qabannee har'a isinii dhiyaanne? Goofata xixiqqaa sin gaafadhe naaf deebista. Okay, waan hin dandeenye deebisaa. Maayisuu Oromoo gaggabaabaadha. Ni beekti jennaan jaartiin kabiira. Kitaaba diiti. Very good. Hantuuta baareerra deemu. Baarreef dhabanii. Akka aanan yoo muka darban. Waan bobeeffatan dhabanii. Haadhaatu boora. Ilmoon akkamii jaasi? Ilmoon daammii abdee jira. Sana dhabe. Haya. Nama rabbiin itti jiru. Hantuunni nama rabbiin itti jiru. Hantuunni. Kara qottoon nyaata. Jaartiin dubbii kan naas hima. Haya. Jaartiin kaateetii jaarsa qottoo jaarsaa yookiin xarayduu maal jenni, matara jedhamu matara kee. Waan mataan nuti tatamu. Laa, tan mukaan xiqqiraan takkaa jira, xiqqisoo tokko, sooftuu xiqqoo tana fuutee. Sooftuu. Sooftuun qal'oodhaame fuutee ejersa dhooyite, hoggaa ejersa dhooyite ejersi qaxa birraa godhe afaan kana. Hin. Irraa citte. Haya. Qitaa san fuuteetuma harama keessa keessee ciibsitee, yaa maamma jetteen. Wayi ati rabbumaa si jiretteen, intal maali jennaan, bar nama rabbiin itti jiru hantuuta qara qottoo nyaata jetteen, bari fi kutte. Hantuunillee qottoo ta'e daaraa godhette. Nama rabbiin itti jiru hantuuta qara qottoo nyaata jette jaartiin. Haya. Akkasitti waa hedduu jira. Haaluma kanaan wal qabatee biyya teenya naannoo teenyatti namni jimaa qamaa gizee birraa tana jimaan ni bareedaa. Shimbirroo irraa midhaan eeganii birraan baree kan dubraa dardaraa kan jaan san ni baree. Gahee jira amma yeroo. Akkasitti yeroo birraan bareessan shimbirroo eega abbaan manaa shimbirroo ogaa ol darbachuu ol ba'e isaa jimaa qamee mirqaane kana Siree gubbaa. Siree gubbatti ol ba'e, aduun birraatti faayyateetti tolte beeyte. Kana ka'ee maal godhe? Mirqaane. Mirqaane, intal jeen kootu jeen, har'a hajjiin si geessa, mirqaane waa hunda naa goote, galatoomi, galata keetti si galcha, siree irratti ol ba'e jeen, dafee dafee ol ba'e jeen, dhugaan jetta abbaa maama, ee dhugaaniin jaa. Haya. Dubbiin tun dhugaadha, ee dhugaadha. Ee amma siree gubbatti ol baase. Horii jeen. Hoggaa qorsiise. Duydarra na qori jeen, si ija guduunfadhu. Korte gaa duyda isaarra ol darbatee, abboon sodaan bar, aayyoon sodaan bar, hajjiin asii maan hun bara dhajee baasee irraa xullub joo. Agaadaa bishingaa daakee lafa bu'ee beeyte, namni si qabu eessa dhaqaa miti, duydumarraa na bu'e jeen najjeefte. Ni maal siyaasa malee. Diliite nama silaan bakti yaanumaan dhagee diluma ta'e lafa na deebise jeen. Asilaanumaan barare. An silaanumaan barare. Namni si qabu Namni si qabu eessa dhaqaa miti, narraa bu'e jeen duydumarraa. Akkasitti goofanni Oromoo kun hedduudha. Waa hedduu jira. Haaluma kanaan qaancaa wal gizee hunda yeroo sagantaa bashannanaa qabatee dhageessanii akkatti bashannantan hedduu. Akkatti bashannantaniif isinii hunda beekna. Isinis like, share gochuudhaan nu jajjabeessa. Goofataalee garaagaraa Goofataalee gaggabaabaa. Ammaafillee boodaafillee amma dhuma qophii keenyaatti nu faana Nu turaa. faana turaa, nu hordofaa. Isiniin Nuti jenna, wagguu hunda itti qaancaa wuduu irratti argamna. Sagantaa keenya kana baay'ee hordofaa, ittiin bu'aaraadha isiniin jenna. Asumaan namni hajaa qabdanis nu bilbila. Akkas. Akkana isiniin jenna gaa. Haya, mee. Sagantaatti aanu. Tatti aanu. Sagantaatti aanu. Meetumaan nu jalqaba. Sagantaatti aanu. Eega baninsi eega si taate, mee goolabni hanga goolabaatti illee suma. Hanga goolabaatti anuma. Gaafam saree yeeyyii nyaatte, gaafam yeeyyiin saree nyaatte illee asumaan itti dhufna. Amma dubbii tana gandillee waan deebisne. Gandillee hin deebisne, ilaa ammaan tana gaafii manaa hojii manaa taatee jirti. Hojii manaa sanillee hin deebisne. Asumaan waan gartee qabdaniif maymaayisa keessan gaggabaabaas asuma barreessaa jalatti isiniin jenna. Asuma jala nu barreessaadha isiniin jenna, social media mana keessanii itti itti bira bohaaraa, sagaleetiin itti bashannanaa. Isinii Qaancaa qindeessina. Anatu isin hordofe gaa. Qaancaa hoo. Subscribe, like, share godha. Share godhaa. Maal tafeef amma? Wanti shaayii takka bunaa dhugani gaawaa irra dhugani. Maal jennaan? Gammada shaf shaayii godhaa, buna keessan irra dhugaa. Baajoolee fi Hin dhugan. goofataa fi Isaan warruma qubaan ol dabarsu ilaala amma nama meeqaa jira warruma ol dabarsan. Dhiiroo afaanii qabattan yoo jimaa afaanii qabattan qubaan afaanii qabachaa akka isin jalaan buun. Waancaa Kola keessan ogummaa akka nama argamne. ciiftanii gangalattanii. Waancaa wajjin hunda argamneeti goofata Yeroo hunda. goofata dheeraas Torbaan keessaa al takka al lama Isiniif dhiyaata Abu Abdallah. Kana amma taatee haaluma taatee biyya tana keessa wal qabatuun ijoolleen teenya haara'ee nama biyya irraa dhufte kana ka'ee namtichi arabaa shaayii isin bishaan naaqi jennaan bishaan burcuqqootti itti fidde warri arabaa kun xabiyaan isaanii burcuqqoo irratti hin fudhatan. Kana beenu tafaliyyaa gubbaa kaaya gamaa gamana qabi oggaa keessummaan jirtu gara mirgaarraa akkasi kara bitaa deemii jee garsiisa. Akkasi keessummaadhaa kan nite dalaydummaa dhufte tanaa beeka afaan arabaan beekan. Uumaan beektu sin afaan arabaa. Kana kaanii oggaa akkana goote amma jaarsi teessuma majlisaa tana fixatanii amma deemuu deemanii beeyte. Yaa Faatima kophee naa fidi jeen. Oggaa inni kophee naa fidi jeen akkasuma xabaliyyaa dhiitee mutbakaa fuutee kophee xabaliyyaa irra keessee funyaan jalqabdee fadda jetteen. Kophee barkana kophee irra hin kaa'een wooma dhuganii deemin irraa as baay'een. Ajjubaa shagaalatti sani mucaan qalloo takka kofoon isin kaate irra bal'oodha. Kofoon kara jilbaarraa gad deemtee beeytee. Kofuma sanuu lafa buusuun dhibdee kofoo ol deeffachuun dhibdee afaan olaa kana dhaabbattee ollatte. Warra tokko tokko ni agartanii dhageessaniiti. Wanni akkanaa kun homtu. Wanni akkasii hedduudha. Paakistaaniin tokkos yeroo duraatiif dhufee karaa kanatti kafiilli maal jeen ani ganama subii ni rafaa yoo hirribnaan kutallee subii azaanii jeen. Guyyaa tokko ni azaanee odoo hayyaala salaa hayyaala falaan jeeni irraa dhaabe. As-salaatu khayru minan nawm hin jenne irraa dhaabe subii sanii. Akkasii guyyaa kaan ka'ee maaliif akkana jettaa maaliif azaan addaan murtaa as-salaatu khayru minan nawm jii ganama azaanii jeeni beeyte. Akkasitti waa oggaa hayyaala salaa hayyaala falaa jee irraanfate sana. Salaatu mina noomi. Salaatu minan nawm tan irraanfatee Irraanfate. cal jee xiqqoo jidduun cal jee kafiil kalaam salaa jeen. Kafiil kalaam salaa jee birra. Akkasitti. Itti. Egaa keetiin beektaa baadiyyaa dhaqee beektaa Hayyee. warra bira hiyyaati. Kana gaa beektaa duratti gaafa san beektaa baatiriin kun baatiriin ni jira. Baatiriin kun dhaga fixe gaafa san. Adeera kiyya kun faate faanosa xaragateeti fuudhee dhiisni magartee Warra moluu tanaa qaalii jedhanii beektaa addunyaa irratti. ni bitamti. Moluun tun jennii bitamti jedhan. Arraayin si Dhiira moluu qabu. Barbaada jedhu. Sanyii barbaadamtu jeetiin bargaa ibsaa asumaan goofata kana gidduutti dhiyoo tana soogiddaa akaayati soogiddaa akaawii ganama ganama dibu jira wanni sun na fooyyeessee jira. Na fooyyeessee jira. Yaa gartuu isin diiba deeme. Na fooyyeessee jira. Namni moluu barbaadan kanumaaf kan iddoo daayaan teenya ganama soogiddaa akaawaa soogidda diimaa dibadhaa mataan keessan yeroo gabaabaa keessatti bu'aa irraa harkattan isiniif molaawaa namni moluu feetan qofti karaa kanaan nuti qonnamaan isinii kenna ganama ganama oggaa lafaa kaatan soogidda diimaa fuutaniituma asumaan hanguma kana akkana gad dibdani moluu yeroo gabaabaa keessatti harkattan maaliif jennaan dhiirti moluu qabdu yeroo har'aan tana addunyaarra qaaliidha jedhanii kanaaf anillee asumaan dhiifamaa moluu jedhaa dheessa. Akkasitti beektaa amma iyyan tumame irraa finnaa. Akkasitti beektaa kaanii nageesse beektaa faarus xaragee akkasitti gaamma halkan kana fuudhee nageesse beektaa. Waggaa kan amma dardarri gurguddaan ji'a tokkoon daansii dhiita. Ijoolleenis gamuma tokko galteetti gama gadii kanaan daansii dhiiti. Mannee beektaa lafa lagaati. Gandii gaara gubbaa manni akkana cima gubbaa ijaaramaa beektaa biyya sana. Lafti dikee tanaas fuudhaniituma cibuma kanarraan kana galloosanii beektaa. Akkana ta'es akka nama karaa makiinaa gadoo tolcheetti dikeen tun akkasitti cimarraan gadoo ta'esi beektaa. Kanaan gaa afaanuma dikee kanaan ijoolluma moggaan. Anis takkaas harkifadhee beektaa. Ni lola jee qabee beektaa. Numaan lolaa beektaa. Lakkumaan loluuni miillee lafa na hanqatuu jalqabe. Ani hin qillifooyne idaan isii ammaaniin Eessatti ulfaatte qillifooyte? Idatti ulfaatte. Haqu ammaaniin ta'e dhiiroo naatu humna hin qabne akka uummataa kan ammaa fi dhaabbachuu dadhabee. Idaan mucaan qillifooyte sirra jirti. Idaadhaan nama jiraan qabee ta'a. Ana daansii taphadheen beeku. Isii qabuu dadhabee kofoon irraa gad deemti. Amma harka tokko harfattu aniin deeffadde. Osumaan jiruutiin gaa akkana wal jala namni oofaa miti. Kana akkana godhe lamaffaa giseen akkana jiru lafti akkana gadoo jirti. Walumaan. Miillummaan lafa naan qatee isirra jibuu ka'e. Kan amma waliin gaggaragalle amma karaa qarreessa dhagaa qabadhee na fee miti jabaannaan gaa. Inni deemu kiyyoo kottee ni qeerra. Allayyat. Lalalala jechaa dikee tana dhiita. Goofata jee waa kana hunda qabannee isin Qoxxii bunaa jala buutee beekta. Ah. Akkasitti. Kanaaf qophii biraa irratti walitti dachaana, sa'aatii hin qabnu, ammasitti nu faana turaa isiniin jenna, nageetti.